Akkam jirtu daawwattoota keenya kun ETV Afaan Oromoo irraa tamsaasa kallattii isin bira ga'uudha oduu isinitti himuutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Oduun keenyatti fufa. Manni maree ministeerota walga'ii ariifachiisaa ta'een guutuu biyyattiitti labsii yeroo hatattamaa labseera. Ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasee Tulluu fi ministeerri haqaa Dr. Geediyoom Ximootiyoos qabiyyee labsichaa irratti ibsa kennaniiru. Uummanni humna shororkeessaa irraa bilisa akka of taasisuuf yaadame labsiin yeroo hatattamaa kun labsamuu ministeerri haqaa Dr. Geediyoom Ximootiyoos ibsa kanaan himaniiru. Labsiin onkoloolessa 23 bara 2014 irraa eegalee hojiirra ooluu kun sa'aatii 48 keessatti mana maree bakka bu'oota uummataa fi dhiyaate kan mirkanaa'u ta'uusaas Dr. Ximootiyoos ibsaniiru. Haala yeroo ammaa biyyattiin keessa jirtu qaamoleen nageenyaa fi tasgabbii idileetiin furuu waan hin dandeenyee fi labsiin kun barbaachisaa ta'uusaas himameera. Ministeerotaa fi deettaa ministeerotaa hojii idilee isaaniitiin dabalatatti raayyaan ittisaa akka cimsanii fi namoota caasaa mootummaa keessa taa'anii garee shororkeessaa TPLF wajjin hojjetan akka qulqulleessan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hubachiisan. Qaamoleen maqaa miidiyaa walabaatiin uummata shororkeessaan irrattis tarkaanfiin seeraa akka fudhatamuu fi kallattiin kaa'amuusaa Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed marii haala yeroo irratti ministeerotaa fi deettaa ministeerotaa waliin taa'aniin himaniiru. Ababaa Yookafanii dabalatasaa qindeesseera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsa haala yeroo irratti ministeerotaa fi deettaa ministeerotaaf kennaniin galmi waraanaa galma siyaasaa ta'uu hubachiisaniiru. Nageenya marabbaa siyaasaan uumamuu dideef filmaattiin isa dhumaa humna waraana ta'uu kan himan ministeerri muummee waraanaa eegalame yeroo gabaabaa keessatti xumuruun nageenya waaraa uumuuf humna guutuun duuluun dirqama akka ta'e seeran. Humna guutuun waraanatti duuluuf naannoleen martuus waliigaluuf hojii jalqabuu isaanis kan himan Dr. Abiy ministeerotni hojii ministeerummaa isaanii alatti duula qajeelchuu keessattis dirqama dabalataa qabaachuus hubachiisan. ከእናንተ የሚፈለገው አንደኛ መከላከያ ማጠናከር መከላከያ የምታጠናክሩት ለሸኔ ለቲፒኤልኤፍ ብቻ አይደለም። መከላከያ ካልተጠናከረ ብዙ ጠላት አለ ይሄ ነገር የሚያፈርስ አየነው። በጽሁፍ አየን፣ በሚዲያ ፕሮፓጋንዳ አየን፣ በመረጃ መስጠት አየን። አሁን ደግሞ ህይወትን በመክፈል አየነው። ወንቲ ስንራ ኤገኑ ቶኮፋ ራያ ጭምሱዳ ራያ ከን ጭብስኑፊ ሸኔፍ ዮካን TPLF ቆፋፊ ሚቲ ብየ ከነ ዲጉዳፍ ከን በርባዱ ዲነ ሄዱቱ ጅራ ዲኖኒ ብየ ከና በሬፈማን ኑቲ ሙልአተኒ ጅሩ olola miidiyaatiin nutti mul'atanii jiru. Amma ammoo waraana keessattis wareegama kafalaa akka jiran argaa jirra. Kun kutannoo cimaa diinni alaas biyya kana kuffisuudhaaf qabu agarsiisa. Kanaafuu giddugala leenjiitti yoo ramadamtan leenjii ni kennitu, raayyaa ni cimsitu. Naannoletti yoo ramadamtan milishaa ni leenjistu. Yoo barbaachises hooggantanii duula birmadummaa eegsisuudhaaf hiriirsisuu dandeessu. Diinonni hojiileen idilee keenya dagatamanii waraana injifannee boodas akka wal nyaannu kan barbaadan. Kanaaf hojiileen idilee qonni barnoonnis itti fufuu qabu. ሶስተኛ ቢሮዎቻችን አካባቢ እነሱ የሚፈልጉት ሙሉ በሙሉ ስለ ጦርነት ብቻ እያወራን ሁሉ ነገር እንዲቀር ነው። ትምህርትም እንዲቀር፣ እርሻም ሁሉ እንዲቀር ነው። ያ ደግሞ ከቀረ ጦርነቱን ብናሸንፍም በረሃብ ምክንያት እንባላለን። Raayyaa ittisaa cimsuu fi uummata kaasuun cinaatti namoota dhuunfaa dhaabbataa mootummaa keessa ta'anii murna shororkeessaaf hojjetan qulqulleessuus akka qaban hubachiisaniiru. Na ministሮች በአንድ በኩል በኖርማል 8 ሰዓታችሁ Sa'a 8 hojii mootummaa itti hojjettaniin alatti sa'a dabalataa 8 fayyadamtanii qaawwata uumamuu malan hambisuudhaaf hojjechuu qabdu. Dandeettii fi gahumsa keessanis cimsitanii biyyas ittiin baraartu. Uummatas gahomsitu biiroo keessan dabalatee naannawa keessanitti uummata waliin taatanii nageenya mirkaneessitu. Shira hedduutu jira. Fakkeenyaaf Daseetti kan nu mudate jiraataa magaalaa Dasee kan ta'e garee komaandoo keenya irratti haleellaa baneera. Gaafa rakkoo riphee
deeggaraa raayyaa fakkaatee nama tureedha. Gaafa TPLF magaalattitti dhiyaachuu baru wareegama kafalee raayyaan wal'aansoo wal qabe. Wanti akkasii tokkoon dhaabbilee keessa jira. Ministeerota hunda keessa taa'ee gaafa haala mijataa argate ifatti kan mul'atu ni jiru. Kanaafuu kana qulqulleessuu qabdu. Humna wal makaa kana qulqulleessuu qabdu. እንደዚህ ተቀላቀለው ኃይል እንዲጸዳ ማድረግ ነው። namoota maqaa miidiyaa walabaatiin uummata shororkeessan irrattis tarkaanfiin seeraa akka fudhatamuuf kallattiin kaa'amuu siman. አዲስ አበባ ተቀምጠው የትም ተቀምጠው የጠላት አፍ ሆነው ህዝባችን ትጥቅ የሚያስፈቱ ኃይሎች ህጋዊ እርምጃ መውሰድ ያስፈልጋል። humnoota teessoo isaanii finfinnees ta'ee iddoo biraa taasifatanii afaan diinaa ta'anii uummata keenya hidhannoo hiikkachiisaa jiran irratti tarkaanfii fudhachuu barbaachisa. Kana naannolee waliin waliigalleerra isinis raawwachiisa. Maqaa miidiyaa walabaa dahoo godhatanii warreen diinaaf hojjetan jiru. Dhimma biyyaa irratti walabummaan akkasii jiraachuu hin danda'u. Tarkaanfiin cimaanis irratti ni fudhatama. አሉ እንደዚህ ፖለቲካ የነጻ ሚዲያ የነጻነት ምናምን አስመስለው የሚጫወቱ አሉ። ነጻነት በአገር ቀልድ አይሰራም። ብዙ ድራማዎች አሉ የሚሰሩ። እሱ ላይ ትንሽ እንደተባለው ጠንከር ያለ ነገር ይወሰዳል። lammiileen Itoophiyaa diina biyya diiguuf dhufee barbadeessuu fi tokkummaan dhaabbachuu akka qaban ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hubachiisan. Waraanaa gareen shororkeessaa TPLF adda waraanaa Wallootti banerratti lammiilee biyya alaa dhiiga Itoophiyaa hin taane hirmaachuu isaanis Dr. Abiy himaniiru. Alii Daddafoo. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhimma haala yeroo irratti hooggantoota olaanoo mootummaatiif ibsa kennanii jiru. Dhimma lola gareen shororkeessaa abuut wajjin mootummaan dirqame gara waraanaatti seene kana uummanni mootummaa wajjin ta'uudhaan keessumattuu dargaggoonni wareegama lubbuu olaanaa biyya isaaniitiif jecha kafalaa jiraachuu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed himanii jiru. ኢትዮጵያ ወጣቶች አርሚው ማለፍ ስላለበት እኛ ፈንጅ ላይ እንከባለላለን ብለው ፈንጅ ላይ ተንከባለለው አጥርተው dargaggootni Itoophiyaa waraanni raayyaa ittisa biyyaa haaca'u jedhanii fanjiirra gangalachuun raayyaa ittisa biyyaa dabarsaniiru. Kuni wantuma dhiyeenya kana ta'edha. Ammas lammiileen lubbuu ofii qaalii biyya isaaniitiif dabarsuun biyya isaanii ijaaraa jiran jiru. Lola gareen shororkeessaa abuut naannoo Wallootti baneen lammiileen biyya alaa abuut wajjin ta'uudhaan waraana irratti kan bobbahan ta'uu kan himan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed uummanni Itoophiyaa kana hubachuudhaan diina Itoophiyaa kan ta'e garee shororkeessaa abuutii fi baandaawwan barbadeessuu akka qabaatanis waamicha dabarsanii jiru. ኢትዮጵያዊ ያልሆነ ሰው ኢትዮጵያን ለማፍረስ በደሴ ግንባር መጥቶ ሲሞት lammiileen Itoophiyaa hin taane Itoophiyaa diiguudhaaf garee shororkeessaa abuutii wajjin waraana kallattii Wallootiin baname irratti hirmaataniiru. Kana hubachuun lammiin Itoophiyaa kamuu biyya garee shororkeessaa abuut diiguuf dhufe fi baandaawwan barbadeessuu qaba. Kanaaf tokkummaan kaanee biyya keenya birmadummaa isaa eegsisuu qabna. Magaalaa Finfinneetti namoonni meeshaa waraanaa dhuunfaa qaban guyyaa 2 keessatti dhiyaachuudhaan meeshaa isaanii akka galmeessan biiroon bulchiinsaa fi nageenyaa magaalaa Finfinnee waamicha dhiyeesse. Hoogganaan biirichaa bulchiinsaa fi nageenyaa magaalaa Finfinnee Dr. Qanaa Yaadataa ibsa haala yeroo irratti kennaniin magaalaan Finfinnee nageenya amansiisaa irratti akka argamtus beeksaniiru. Alii Daddafoo. Biiroon bulchiinsaaf nageenya magaalaa Finfinnee dhimma haala yeroo kan ta'e nageenya magaalichaa irratti miidiyaaleedhaaf ibsa kennee jira. Hoogganaan biiroo bulchiinsaaf nageenya magaalaa Finfinnee Dr. Qanaa Yaadataa magaalaa Finfinneetti nageenya amansiisaan akka jiru himuudhaan kanaaf immoo sababbiin jiraattonni magaalichaatiif qaamoleen nageenya eegsisan qindoominaan hojii cimaa hojjetaa kan jiran ta'uu eeranii namoonni meeshaalee waraanaa qaban guyyaa 2 keessatti galmeessisanii xumuruu akka qabaatan waamicha dabarsaniiru. Nageenya magaala kanaa guutumaaf guutuutti mirkaneessuudhaaf dhimmoonni xiyyeeffannoo barbaadan jiru akka bulchiinsa magaalaatti kan murtaa'e. Tokko meeshaa waraanaa namoonni dhuunfaan hidhatan hunduu guyyaa 2 keessatti galmeessisanii xumuruu qabu. Guyyaa 2 keessatti galmeessanii xumuruu qabu. Kanaan dura namoonni seeraan galmeessisanii jiranis haa ta'u amma ammaatti namootiin meeshaa waraanaan galmeessisiin kamuu guyyaa 2 keessatti dhiyeenyatti poolis dhaabaa jirutti deemanii galmeessisuu qabu jechuudha.
erga galmeessanii booda wanti ta'uu meeshaa waraanaa qaban kanaan gurmaa'anii naannoo isaanii eeggatu. Naannoo isaanii eeguu. Jiraattonni magaalaa Finfinnee wal wajjiin ta'uudhaan gurmaa'anii nageenya magaalaa isaanii eegsisuu akka qabaatanis Dr. Qana'aan himanii jiru. Uummanni karaa gurmaa'aa ta'een amma silas kaasee jira ijaaramee nageenya naannoo isaa eeguu qaba. Namni nageenya naannoo isaa mandararraa kan jalqabee maatiin eeguu yoo danda'e Finfinnee keessatti yakki karaa kamiinuu dhokatu hin jiru waan ta'eef karaa gurmaa'aa ta'een naannoo isaa eeggachuu qabaachuu. Gambiraan sakatta'insi cimeetti fufa. Sakatta'insi kellaa irratti geggeeffamuun jiraata. Hoteelota adda addaa irratti, manoota dhuunfaa shakkaman irratti, mana shiishaa, mana caatiin itti qaamamu. Akkasumas immoo bakka sodaa ta'uu kan danda'an hunda irratti sakatta'insi geggeeffama. Amma ammaattis geggeeffamaa jira. Kun cimeetti fufa. Karaa kaaniyaanii uummanni Finfinnee hunduu jiraataan Finfinnee hunduu deeggarsa barbaachisaa ta'e gochuu qaba. Kana irratti nuffuu hin qabnu. Sababni isaa nageenya keenya mirkaneessuudhaaf waan ta'eef sakatta'insi bakka adda addaatti hin raawwataa. Uummanni kana keessattis gargaaruu qabachuudha. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee fi naannoon Oromiyaa godinni addaa naannoo Finfinnee wajjiin ta'uudhaan nageenya irratti wal wajjiin hojjechaa jiraachuu hoogganaan biiroo bulchiinsaaf nageenya magaalaa Finfinnee Dr. Qana'aa yaadataa himanii jiru. Godina addaa naannoo Finfinnee wajjin magaalli Finfinnee walitti qindaa'anii hojjetaa kan jiru caasaan nageenyaa kun cimee itti fufuu qabachuu. Hololla adda addaa magaalaa kana keessatti godina addaa naannoo Finfinnee wajjin wal qabatee sodaan hololla adda addaa jiru. Kanaafi caasaan nageenya Finfinnee caasaan nageenya Oromiyaa keessumaa godina addaa wajjin walitti qindaa'ee hojjetaa jira. Kun ammallee cimee itti fufaa kan jedhudha. Walumaa gala Finfinneen baay'ee nagaadha. Qaamoleen eegumsa irratti bobba'an qaamolee nageenya magaalichaa eegsisan wajjiin ta'uudhaan nageenya magaalaa isaanii eegsisuudhaaf qindoominaan hojjechuu akka qabaatanis Dr. Qana'aan waamicha dabarsanii jiru. Nagaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee eegsisuu fi kan hundaa'e humni nageenyaa fi tasgabbii eegsisuu deeggartootaa fi leelliftoota garee shororkeessaa TPLF irratti tarkaanfii seera qabeessa fudhachaa jiru cimee itti fufuu isaa beeksiseera. Milkaa'ina hojii kanaafis deeggarsi uummata magaalittii cimee itti fufuu akka qabu taaksii foorsiin kun waamicha dhiyeesseera. Abdoota shitaa dabalataa qindeesseera. Humni waloo nageenyaa fi tasgabbii bulchiinsa magaalaa Finfinnee haala yeroo irratti ibsa kenneera. Ibsa kanaanis dhimmoota nageenyaa fi tasgabbii magaalattii qoran irratti tarkaanfii seeraa keessa deebii hin qabne fudhachuu eegaluu isaa ibseera. Humni waloo kun wal dubbisee qindoominaan hojjechuu isaatiin nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee eegsisuu akka danda'es ibsa kanaan himeera. Gareen shororkeessaa TPLF uummata jeequu fi rifachiisuuf ammas odeeffannoowwan sobaa garaagaraa tamsaasaa jiraachuu isaa taaskii foorsiin nageenyaa fi tasgabbii kun himeera. Nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee eegsisuuf humni waloo nageenyaa fi tasgabbii hundaa'e tarkaanfii seeraa deeggartoota garee shororkeessaa irratti fudhachaa jiru cimsee kan itti fufu ta'uusaas ibsa kanaan mirkaneesseera. Garee shororkeessaa kana barbadeessuuf tarkaanfiin seeraa mootummaan fudhachaa jiru akka milkaa'uufis uummanni dammaqinaan hirmaachuun murteessaa waan ta'eef qaamoleen mana kireeffachuun waliin jiraatanii fi deeggartoonni garichaa jiraachuu hawaasni hubatee manneen jireenyaa, manneen daldalaa, mankuusaalee fi konkolaataa namoonni kireessanii fi kireeffatan maalummaa namootaa fi dhaabbilee kireeffattootaa xiyyeeffannoon qulqulleessuun poolisiif odeeffannoo akka kennan humni nageenyaa fi tasgabbii bulchiinsa magaalaa Finfinnee hubachiiseera. Deeggartoonni ergama badii garee shororkeessaa kanaa dhugoomsuuf socho'an uffata seeraa qaamolee nageenyaa garaagaraa uffachuun uummata magaalattii miidhuu fi burjaajessuuf karoora akka qaban irra waan gahameef hawaasni wantoonni akkanaa yoo isa mudatan dhimmicha qaamolee nageenyaa naannoo isaatti argamaniif akka beeksisu waamichi dhiyaateera. Hooggansii fi uummanni naannoo Hararii hundi humna isaa guutuun Itoophiyaa baraaruu irratti xiyyeeffachuu qabaa jedhe paartiin badhaadhinaa naannoo Hararii. Hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa obbo Abdul Jabbaar Mohammad haala yeroo biyyattii irratti ibsa kennaniiru. Ibsa isaanii kanaanis gareen shororkeessaa TPLF diinota alaa fi keessaa Itoophiyaa diiguudhaa fi
carraaqan qindeessuun biyyattii irratti kallattii hundaan waraana banuusaa himaniiru. Balaa biyyattii irratti aggaamame kana qolachuudhaaf mootummaa fi uummanni Itoophiyaa hirmaannaa cimaa taasisaa jira jedhaniiru. Qaamoleen hooggansaa fi uummatni naannoo Harariis dirqama biyya balaarraa baraaruu fi taasifamaa jiru keessatti kutannoo olaanaan socho'aa jiraachuu obbo Abdul Jabbaar himaniiru. Fuula durattis hooggansii fi uummanni naannichaa waraana birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf eegalame kana haalaan hubachuun xiyyeeffannaa fi humnasaa guutuun duula biyya baraaruu keessatti dammaqinaan hirmaachuu kan itti fufu ta'uu hoogganaan paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Abdul Jabbaar Muhammad mirkaneessaniiru. Manni maree bulchiinsa sabaa fi sablammoota uummattoota naannoo kibbaa uummanni naannichaa tattaaffii biyya baraaruu fi taasifamuu irratti akka hirmaatuu fi waamicha dhiyeesse. Ibsa mana maree bulchiinsa sabootaa fi sablammoota uummattoota naannoo kibbaa akka taanutti dhiyaata. Manni maree bulchiinsa sabaa fi sablammoota uummattoota naannoo kibbaa uummanni naannichaa tattaaffii biyya baraaruudhaaf taasifamu irratti akka hirmaataniif waamicha dhiyeesse. Uummanni fi hooggansi naannoo kibbaa hundi qabsoo biyya baraaruuf taasifamuu fi dursa kennanii akka waltumsanii fi dargaggoonni raayyaa ittisa biyyaatti akka makamanii fi gurmaa'anii nageenya naannoo isaanii lootee galtootarraa akka eeganii fi murtee dabarseera. Uummanni fi hooggantoonni naannoo kibbaa biyya baraaruu fi tattaaffii taasifamuu irratti akka hirmaatanii fi mootummaan naannichaa waamicha dhiyeesseera. Manni maree bakka bu'oota uummataa naannoo kibbaa haala qabatamaa biyyattii irratti ibsa kenneera. Sabaa fi sablammoonni naannichaa garee shororkeessaa TPLF diina Itoophiyaa ta'ee shirasaa fashaleessuu fi birmadummaa biyya mirkaneessuu fi qooda fudhattoota calqaba akka ta'u ibseera. Gareen shororkeessaa guutuu biyyattiitti lammiilee nagaa ajjeesuun shira walitti bu'insa waliin xaxuun diinota alaa waliin ta'uun diina biyyaa ta'uusaa gochaan agarsiiseera jedhe ibsichi. Gareen shororkeessaa TPLF diina alaa olitti kabaja Itoophiyaa kan salphisedha jedhe mootummaan naannoo sabaa fi sablammoota uummattoota kibbaa. Garee shororkeessaa kan haleeluudhaan dhimma filannoo hin qabne ta'uusaa uummanni naannichaa hundi garicha barbadeessuu fi gahee isaanii akka bahatan waamicha dhiyeesseera. Uummanni naannichaa ergamtoota garee shororkeessaa fi lootee seentota hordofuu fi naannoo keessan yeroo kamiyyuu caalaa dammaqinaan eeguun deeggarsa gooticha raayyaa ittisa biyyaa adda waraanaatti aarsaa kaffalaa jiruu fi humnoota addaa naannichaa fi milishootaa fi lammiilee qabeenya isaaniirraa buqqanii fi deeggarsa taasisaa turan cimsanii akka itti fufan waamicha dhiyeesseera. Uummanni naannichaa qindoominaan naannoo isaanii akka eegan hooggansi sadarkaan jirus qaamolee nageenya naannichaa fi dargaggoota qindeessuun akka gara adda waraanaatti hirmaatanii fi diina qolachuun biyya akka baraaran sosochoosuu akka qaban waamicha dhiyeesseera. Paartiin badhaadhinaa naannoo Gambeellaa uummanni naannichaa qaamolee nageenyaa fi raayyaa ittisa biyyaa cinaa akka dhaabbatu waamicha dabarseera. Waajirri paartii badhaadhinaa naannoo Gambeellaa ibsa haala yeroo irratti xiyyeeffate baaseen uummatni naannoo Gambeellaa dammaqinaan nageenya naannoo isaa akka eeggatuu fi qaamolee nageenyaa cinaa akka dhaabbatu gaafateera. Uummatni naannichaa sanyummaa ilaalcha siyaasaa fi amantiidhaan osoo wal hin qoodin garee shororkeessaa TPLF biyya diiguudhaa fi lola banee jiru qolachuun awwaala isaa dhuma raawwachuu akka qabu waamicha dabarseera. Uummatni naannichaa tumsa raayyaa ittisa biyyaa murna kana dhabamsiisuu fi aarsaa kaffalaa jiruu fi deeggarsa barbaachisu taasisuu akka qabu paartiin badhaadhinaa naannoo Gambeellaa beeksiseera. Humnootiin nageenya garee shororkeessaa TPLF irratti qindoominaan tarkaanfii fudhachaa akka jiran paartiin badhaadhinaa fi biiroon dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraa ibsan. Gareen shororkeessaa kun naannolee Affaarii fi Amaaraatti waraana haa banu malee kaayyoon isaa Itoophiyaa diiguu waan ta'eef lammiileen Itoophiyaa
gamtaadhaan dhaabbachuun murnaa kana barbadeessuu qabuus jedhameera. Abdul Nasir Jamal dabalatasaa qindeesseera. Paartii badhaadhinaatti itti gaafatamaan qunnamtii uummataa fi hariiroo alaa Dr. Biqilaa Hurrisaa fi hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Mulunaa haala yeroo irratti sagantaa ETV Qayi Masmar jedhu irratti marii taasisaniiru. Marii isaanii kanaanis naannoo gareen shororkeessaan TPLF to'ate gadi dhiisisiisuuf caasaan nageenyaa hundi qindoominaan tarkaanfii cimaa fudhachaa jiraachuu himan. ወጣቶችን አሰልፎ እስከ መረሸን ድረስ የሚደርስ ትውልድ የማይረሳው ታሪካዊ ደርገጎተ ሂሪርሱን ጁምላን አጄሳ ጅራም ዶጎጎረ ሴና ዳሎኒ ራንፈቹ እንደንደኝ ጎቸ ሾሮርኬሱማ ባዬ ባዳታ ጎቹ ኢረቲ አርገመም ኡመን ኢትዮጵያስ ከኮምሰ ጉዳን ጎች ኩን አባቹ ቀወጀቹን ሶቺ ታሲሳ ጅራም ራየን ተሰቢያ ኬኛስ ደሚኩኒ ዲመ ቢርማዱማ ፊ ከበጀቢያ ኢረት ዱፌ ዋንተሄፍ ዳባቹ ቀበጀዳን ከነስቆለቹን ከንደንዳሙ ኢሬለሚ milee Itoophiyaa qindoomen jechuun naannawoo yerarametti raayyaa ittisa biyyaa fi uummanni keenya qabsoo cimaa taasisaa jiru. Qabsoo kanaanis bu'aan boonsan galmaahaa jira. Garee shororkeessaa kana qolachuun gara irraa dhufetti deebisuuf raayyaan ittisa biyyaa caasan nageenyaa fi uummanni waloon ta'uun hojii humna kana qolachuu hojjechaa jira. ይሄን አይነት እንቅስቃሴ ደግሞ መቀልበስ ያለበት የበክተት ጥሪና ሶሶቺ አከና kana qolachuu kan dandeenyu waamicha duulaa fi humna loltuu uummata sosochoosuudhaan jechuun yeroo sadaffaaf waamichi duulaa labsameera. Waamichi kun duula yeroo biraa waamame irraa addadha. Dhimmi jalqabaa addasa taasisus manni maree bulchiinsaa naannichaa waamicha duulaa yeroo balaa kana kan deeggaru taasise. Kanaanis haala uummanni qabsicha bal'inaan itti deeggaruuf hojmaata diriirseera. Hooggantoonni kunniin marii kanaan gareen shororkeessaan TPLF lolaan naannoo Amaaraa fi Affaar irratti haafulleeffatu malee kaayoon guddaan isaa pirojektii Itoophiyaa diiguuf karoorsee hojiirra oolchaa jira waan ta'eef lammiileen Itoophiyaa kana hubachuun balaa birmadummaa biyyaa irratti aggaamame qolachuun biyyattii diigumsarraa baraaruu qabu jedhaniiru. ይሄ በአማራና በአፋር ክልል ወንድሞቻችን ወገኖቻችን ላይ የደረሰው አደጋ ነገ ደጃችን ላይ ሊደርስ እንደሚችል ማወቅ መገንዘብ መቻል አለበት። በላል ለሚሌ ፊ ኦብሌወን ኬኛ አማራ ፊ አፋር ረቀቀበ ኩን ቦሩናና ወኬኛ አከቀቀቡ በቹ ቀምነም በላው መተ ሚሊየነ ዲበቶኩፍ ኩደሸኔቲም ቶኮ ኬኛ ገሬን ኩን ቄንሰ ቡቃሳ ከንቱሬም መነቆራት ሂዳ ከንቱሬ ፊ ቢኔንሰ ቦሰና ወሊን ሂዳ ቱሬም ዮአን ኢትዮጵያ ሂምቡልቺነ ዲገሙ ቀብዲ ገሬ ጀዱ ከነ ለሚሌን ኢትዮጵያ ሲቱ ዲገመ መሌ ኢትዮጵያን እንዲገምቱ ጀቹኒ ቀቡም ከናፉ ዲነ ቶኮ ለሚሌ ኢትዮጵያ ዱፌ ዲነ ወሎተሁ ኢትዮጵያኖኒ ሁበቹ ቀቡ ሁላችሁም በጋራ ተባብረን አሁን በተጀመረው መንገድ ሁንዲ ኬኛ ወልገርጋሬ ከነራ ሚዳ ኦሶን ቀቀብሲብኔ ዳንዲ አመጃል ቀምኔን ዱል ብርመዱማ ኩን ደፌ አከጥሙረሙፍ ሆጀቹ ደንደው ቀምና ቶኮን ለሚሌ ኢትዮጵያ መሪፊ ዲፈምኒ ገሬ ከነ ወጂን ታስፈሙ ጅራቹ እንቀቡ ከናፉ የረከምዩ ጫላ ቶኩማን ወደገፈቹ ቀምና ጉርማነ ጭማስ ኡምኔ ጋኡምሳ ጫሳ ነገኛ ደርገጎታ ፊ ኡመተ ኬኛ ፈየደምኔ ሁንዲ ኬኛ ወሎን ዱሌ አርሳ ዮኑ ከፈልቺሴስ ከፈሌ ሴና ብየ ከና የሮጡ ሙራ deebisuu qabna birmadummaa biyya kana mirkaneessuu danda'uu qabna. Naannawaa gareen shororkeessaan TPLF weeraraan to'atetti gocha hammeenyaa fi badii raawwatame marii kanarratti ibsameera. Humni shororkeessaa waggoota 27 olii fi biyyattii saamaa turee fi ammas biyya diiguudhaaf socho'aa jiru irratti tokkummaan duuluun dhimma filannoo qabu miti jedhan jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa. Hawaasni tasgabbiin naannoo isaa eeguun dabalataa waan hundaan raayyaa ittisaa cinaa dhaabbachuu qabas jedhaniiru. Yaada jiraattota kanneenii olaanaa yaaddesaa akka taanutti qindeessee jira. Humna kana akkaataan itti ibsan xiqqoo nama rakkisa. Baay'ee rakkisaadha jechuumaaf. Kan biyya saamaa ture akka ta'e hin beekna. Homaa namaaf illee kan hin gaddine akka ta'e hin beekna. Bakka hundatti nama ajjeesuudha. Ispeeshaalii akka Oromootti yoonaa ta'e wanta nurra gahaa ture sirriimatti hin beekna jechuuf. Sirriimatti hin beekna waan ta'eef wanti kun akka inni nutti dhufu carraa kennuuf hin qabnu kallattii hundaanuu harka wal qabannee diina keenya ta'uusaa hunduun beeka inni guddaan harka wal qabannee irratti hojjennee diina kana dhabamsiisuun tokko keenya irraa eegama. Biyya tana jalqabbii irraa kaasee anatu sii beeka anatu biyya kana ceesisuu danda'a yoo ani biyya kana hin hoogganne yoo an biyya kana hin qabanne biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun hin jirtu. Itoophiyaa danda'anii hin hoogganani keessattuu humni haaraan biyya kana hoogganaa jiru kun
biyya kana akka ceesuu hin dandeenyetti fudhatanii nagaaf tasgabbii biyya kanaa dhooguudhaaf, nagaaf tasgabbii biyya kanaa laamsheessuudhaaf, siyaas dinagdee biyya kanaa laamsheessuudhaaf gareen kun bifa addaatiin duula addaa biyya keenya irratti banee jiru kun akka ogeessa barnootaattis haa ta'u akka nama baratee tokkotti sirriitti balaaleffannaa. Waamicha mootummaan godhu kallattii kamiinuu hawaasni bira dhaabbate kanneen biyya diiguuf deeman kanarraa of eeguun barbaachisaa ta'a jechuudha. Sababiin isaas TPLF baroota darban kana keessa maal akka hojjetaa ture hawaasa keenyaaf haaraa yookaan ibsuun barbaachisu. Ammas istiraateejii yookiin tarsiimoo haaraa fidatee dhufa jedhanii eeguun barbaachisaa miti. Kanaafuu namnu nageenya naannoo isaa, tasgabbii naannoo isaa eeggachuu qaba. Nageenya naannoo isaatii mirkaneessuudhaaf hawaasni bakka jirutti tattaaffii godhee nageenya naannoo isaatii eegsisuu qabaa jechuudha. Keessumaa gama naannoo Tigraayin wanta adeemsifamaa jiru kunis biyya keenya irratti nageenya biyya keenya haala hin barbaadamneen booressuuf wanti deemamaa jiru kun itti yaadamuu qaba jechuudha. Ogummaadhaan haa jennu, humnaatiin haa jennu, maallaqaan haa jennu kallattii danda'amu hundaan namni biyya isaaf gumaacha olaanaa gumaachuu danda'uu qaba jechuumaa fi haalli qabatamaa har'a irra jirru waanuma waliin beeknu waan ta'eef inni kun dhimma juuntaa wajjin wanti wal qabatu hundi keenya harkaa wal qabanne irratti hojjennaan waan salphaadha deemu fudhadhaan. Hawaasni keenya guutuun qaamni barate qaamni hawaasaa guutuun karaa kamiiniyyuu diina biyya keenya irratti dinagdee keenya haalaamsisuudhaaf socho'aa jiru kana irratti duuluu akka qabu ergaa koon dabarsa. Bishaanni mataa ga'e miila nanqatu jedhama waan ta'eef amma ka'umsi naannoo Tigraay akka ta'e hin beekna. Naannoo Tigraay irraa gara Affaaritti, Affaar irraa gara naannoo Amaaraatti babal'atee jira jechaadha. Adeemsuma kanaan haalli weerara TPLF kun gara Oromiyaatti, gara naannolee biraattis babal'achuu danda'a waan ta'eef kan naannoo tokkooti jedhanii dhiisuun hin danda'amu. Kanaaf gama hundumaan hawaasi naannoo hundumaa keessa jiru irratti dammaqee eeggannoo barbaachisu gochuu qaba, sochii barbaachisu gochuu qaba. Waraanni kun babal'ataa jira. Bakkatti deemanii waan waraanni jirus fakkeessaa jiru waan ta'eef naannoo isaatti wanta jiru hawaasni keenya gurmaa'ee of eeggachuu danda'u qaba. Dirqama waraana mootummaa naannoo isaatti eeguun qabu. Waan naannoo isaatti ta'u, waraana naannoo isaatti ta'u ofirraa dhofkuuf bakka barbaachisaa ta'ettis qophii gochuun barbaachisaadha jechuudha hawaasni keenya. Naannoon Oromiyaa bara kanaa manneen barnoota bultii addaa 7 keessatti barattoota 1,600 ol simachuun barsiisuu fi qophii xumuruusaa biiroon barnoota Oromiyaa beeksise. Haala calqabbii manneen barnootaa kanneeniin irrattis dura buutootaa fi qaamolee nyaata barattootaaf dhiyeessanii fi magaalaa Bishooftuutti leenjiin kennameera. Olaanaa Addasaa Dabalatasaa qindeesseera. Naannoon Oromiyaa sektara barnootaa irratti jijjiirama fiduudhaaf sochii bal'aa taasisaa turen manneen barnootaa bultii addaa dabalataa 7 bara kana hojii akka eegalan taasiseera. Isaan kanaafis barattoota dorgomsiisuun qopheessee kan jiru yoo ta'u kanneen akka maatiitti barattoota kanaaf nyaata qopheessanii fi dura buutota manneen barnootaatiif magaalaa Bishooftuutti leenjii kennaa jira. Riifoormii sektara barnootaa daran cimsuudhaan barattoota dorgomtoota ta'an horannee biyyoota birootiif erguudhaaf mul'ata guddaa qabnaa jedhan hooggantuu itti aantuun biiroo barnoota Oromiyaa Adde Magartuu Mahammad. Biyyoonni biraa barnootuma import godhee alatti ergaa jira jechuudha. Nuti erguu kan dadhabne raashinaali goonee waan leenjisaan turreef barattoonni keenya waa tokko irratti kan hidhaman amma nuti laanguweej laabillee manneen barnootaa keessatti mana barumsaa kana keessatti goone akka addunyaa wajjin wal qunnamuu danda'an faranch akka baratan arabiffaa akka baratan chaayinaa akka barachuu danda'an as keessatti galchine barataan keenya hidhameeti naannoorraa naannootti deemuu dadhaba federaala dhaqee dorgomuu dadhaba afaan oroo amaaraa hin barannu yaadajuu ture ilaalchi sun haqamee oromummaa isaatiin as deebi'ee biyya jijjiiruu akka danda'u sammuu biyya jijjiirtu akka qabu waan hubatameef bifa kanaan barattoota kana qopheessinee deemuudhaaf kan kaayyeeffannee qabanne. Manneen barnootaa bultii addaa godinaalee Oromiyaa 7 keessatti kanneen hojii eegaluudhaaf qophaa'an kanaan barattoota 1,680 ol ta'antu keessummeeffama. Isa kanaafis maatiin barattootaa amantaan isaan manneen barnootaa kan irratti qaban akka cimuuf hojii bal'aan hojjetamaa tureera jedhani. Haadhaa fi abbaa tahee andabata barataa san
dubbisee kan barataa deeggaruu danda'u kan qopheessine jechuudha. Isaan kanaafis godinaalee garaagaraa irraa walitti baafne isaanis hojii dhabiyyee namoota digirii barataniidha irra caalaan isaaniiti namoota kan ammoo walitti finnee achi keessatti haalli isaan itti nyaata qopheessuu danda'an haala barataa kana itti simachuu danda'an irratti orienteeshinii kan kennaatiif jiru jechuudha. Barataan keenya qursiis misaas irraatas achuma keessaa nyaata waan ta'eef isa kana isaanii qopheessanii. Egaa maatiin tokko manneen barnootaa bultii addaa kan waldaa misooma Oromiyaatti illee erganii barsiisaa turan waan ta'eef muuxannoon sun jira jechuu barbaadetanidha. Lammaffaa irratti immoo maatiin akka ijoollee isaa homaa tokko akka hin shakkine jechuumaaf barnootaan haala gaariidhaan barsiisna. Warri har'a amma leenji'aa jiran kunillee akka haadhaaf akka abbaa ta'anii kan nyaata dhiyeessanidha jechuudha. Dura buutonni manneen barnootaa fi kanneen nyaata qopheessuudhaaf leenji'anis dandeettii dhaloota boruu ijaaruu keessatti carraa argachuu isaaniif gammaduu ibsuudhaan kun biyyaafis carraa guddaa ta'uusaa dubbatu. Waan bal'aadha kan irraa baranne keessattuu ijoolleen nyaata qopheessuudhaaf ijaaraman kun akkamittiin haala saayinsawaa ta'een nyaata barattootaaf qopheessanii akka dhiyeessan leenjiin bal'aan irratti kennameeraaf hubannoo bal'aa argataniiru. Kanas gara hojiitti yeroo deebinu mana barumsaatti deebinee barattoonni kun haaluma leenji'an kanaan haala gaarii ta'een dhiyeessii nyaataa barattoota keenyaaf dhiyeessu jennee yaadna. Nyaanni akkatti qophaa'u hundumti keenya iyyuu hin beekna manatti qopheeffachaa ture jettee fi leenjii kana keessatti garuu wanta addaa nuti baranne baay'ee jira. Orderiin akkaataan itti nyaanni sun qophaa'u nyaanni tokko nama meeqaaf akka dhiyaachuu danda'ullee kanneen akka paastaa mokoronii kana hin beeknu turre nuni. Akkasumas immoo nyaanni sun yoo maal ta'e hojjetame yoo hammam baay'ate yookaan yoo hammam qannase akka namoota barnootaaf ijoollee barattoota dhufan sana hundumaa ga'uu danda'u yoo kam goone akka hojjennu mi'aawuu danda'ullee waan baay'ee hubanneerra. Kanaaf ijoolleen sun atuu isaan mufatiin fuula gaariin nyaata sana bifa mi'aa ta'een akka qopheessine dhiyeessinuu fi baay'ee leenji'aa ture jechuudha. Gama biraatiin naannoon Oromiyaa barattoota kutaa 12ffaa qormaata biyyaalessaa onkololeessa 29 qoramuudhaaf qophaa'aniif qophii xumuruu isaaniis adda magartuun ibsaniiru. Orienteeshiniin sadarkaa naannoo irraa qabee hanga gaditti gaggeeffameetiin jira. Wanti isa kana barbaachisu guutuun yaa qormaata geejjibuu fi qorumsa galuudha kan nu hafe jechuudha. Isa kana immoo barattoonni keenya bara kana dachaadhaan dabale. Duraan barataa kumaa fi wayii kan fudhatu baran ammoo kum 200 fi 60 oliidha kan bara kana qoramu jechuudha. Barataan Oromoodhaa danda'aadha. Sammuu ni qaba. Ifitti abdachuu qabna waan ta'eef if qopheessee sammuu qulqulluudhaan wanta dubbise wanta hanga irraa barate wanti addaa qormaata irra jiru waan jiru saniin if qopheessee bakka sanitti argame fakkeenya ta'ee qormaata kana fudhachuu qaba. Naannolee rakkoon nageenyaa keessatti mul'atuttis yoo ta'e hawaasni deeggarsa taasisuudhaan ijoolleen firii gatii dadhabbii isaanii akka argatan deeggaruu akka qabanis biiroon barnoota Oromiyaa waamicha dhiyeesseera. Daawwattoota keenya odeeffannoo biyya alaatii argannetti wayitaa dabarru magaalaa guddittii Afgaanistaan